baadiyyaatti uyyuu jechuun lafa baadiyyaatti shidhaa fa'aa qottee ansaraa fa'aa shidhaa fa'aa nyaachiftee maal jettee akkasitti gizee ilma ofitti Ilmattaa jechuudha. sindhii dubarti jala dhaabata. Ka harka fi manaa jala hin qabne mootuu sidhiita. Iti ati jedhaa abaaraa maal jedhaa jabbii as jala qabattee isa gaadii kanaan waxxartee hiitee akkasitti elmitee yoo ati idee kana garaachan olgeetoo malee dhiitee serkaa gannaqa. Because nyaachifne kaa osoo itti naqin keessaa naqatta. Jaarsi illee akkasi. Jaarsaa fi isaan akka tokko. Ishi. Akkasii ilmachuu qabaadha. Abazaanya batalaa ijaarsa fa'aa asumaanuu ijoollee shamarranii warri ijaarsa qabdaniif warri ganaa heerumtan abbaa manaa keessan itti naqxanii kaatanii keessaa naqattan malee qalqalloo duwwaa calma jetteetiin yoo itti buute jibichuma saabonni tungu jechuudha. Waatiin agarra isaa kana hootee dibaa mataan itti buutiin tungu. Akkasii jechuudha. Akkasi deemi itti deebi. Biyyarraa fidde. Qamee samuun ilaalee. Dheenyu waggaa jaamuluu lafa taa'ee biyyarraa fidadhee bara. Sargii maan godhatirree? Akka sanbee homaa xiqqoo obboleessa as keessaa qaba isuma naa fide jedhe. Kami Imraanii? Oromoo Dubaayii tanaan. Lakki Imraanii miti. Imraanii sun soddaa kenna osomaan jaaladhu rifeensi irraa dhumaa jira warri Dubaay birrii walitti guuraa fi osoo malaa xofne haa Dubaay deemu. Duraan na janaa ture bara. Sintuu hin dheere? Nantuudhe garuu yaala. Baasini ilmoo argate jala jira jaartiin nu dhaga'uun mala. Maal rakkoo qabaree baa waan isii dura taree. Isii dura moo isirratti? Lakki isii dura sun. Eerfoonii qabatee bootoomiin akkana eerfoonii afaanii qabatee algaa qooxii kun olirraa jala olirra bulassa argiteemi. Isiin keessa bulaa ture bootoomii keessa malee qaama ol hin argine. Imraanii isa dhugaadhaa waan ifatee jettuun? Ol seenii kakachiisi. Sobda akka hin jenne. Inni tana sobee jennaan akka haadha faadhatti miistira darsii baasu. Waan bara ijoollummaati rabbi na haadhiisu jedhaa jira koomenti yaatti. Akka miistira harkaa qabu beekaaf akkasii warwaata dafee. Soddaan duratti na saalfachiiftee. Sargii maan godhatirree ati egaa jaarsa biyyarraa fidde? Ummata Dubaayii kanaan ol hin beeku nan beekanii siin jedha bara obboleessa tokko chooyittu na beeka isan naa fide. Isuman na kabbabee dhaqee mana mataallee mana rifeensaallee mana kaanillee na fidee akka dubartiillee akka dhiiraallee naa ta'ee. Awwaa dibata kadhamu. In sobdamu jaarsa fidatte ati Fatiyaa? Fidadhe. Wallah. Asri ani firmi. Fidattee. Sireesi fidadhe. Wallah. Fidadhe. Wallahi. Jaarsi biyyatti moo biyya Araba kanatti ramee ayaare? Asitti maaliif maal olif fiddachitti a'uuzu billahi. Inni ayam biyya alaa kanatti? Reeffi kiyyaa sitti awwaalamu. Wallahi. Isoo wallahi. Habiibi beji. Qalladdaati. Tokkotu beektaa gaafa su'uudhi jiru. San qansiraa dalaynaa jaartii biyyarraa fidate beektaa? Akkuma ammaatti xiqqoo daddalagattee jaarsa biyyarraa fidate kana baara wajji deemnee gaaf kaanii daddalagee re'ee kana dalagee mazra'aa kana dalagee dalagaatuma su'uudii kana magaalaa dhayxa beektaa mushaawara jala jalaa ofirraa kafala. Makkaan qansiraa dalaynaa. Marbu'aa jedha warri makkaa hin beekaa yoomiyaa kana dhayatta deemtee marbu'aa kana baatta. Amma asuma dalagee jaartii xarabaa fidate biyyarraa haadha Maammadoo ta biyyaata. Ta xarabaa baasan tana shakkee durriyya jedhee fayyaaletti mufii haadha ijoollee san biyyarraa xarabaa fidate. Sirrii godhe. Fidatee kuroo hin beekta viidiyoo kamaal gadhiisaa oolu kingi kamaal gadhiisaa oolu viidiyoo ijoollee warra makkaa kana ergita uummatoo fedhe kophee algarra bahee viidiyoo uffaraa beekta rabbi nama.
Aye. Aya. Rabbi nu haridu. Akkasi beeyta. Ishi. Jaartii fidatee ammallee jaartii tana su'uunitti muqiima deemee namaa fidaa beeyta nafseef manaan baatu. Ishi mashawara jechuudha. Mushawara muqiima nama iqaamaa qabuutu si fidaa achuma deemeetiin dirree xiyyaarati fidee dhufe muqiimni. Ishi. Fidee dhufee gizee isin dhufte. Bisaayyuu hojii manamaatu na jibbisiise. Maal nyaattarree hojii mana jibbite lubbuu? Dhagaa falaxee naa jiraachisu qaamaan rakkadheen. Ani isa qofa argadhu malee. Guyyaa dhagaa falaxaa oole halkan si falaxaa bule namicha kana Oromoon barbaaddu hin du'u. Keessaneetummaan sagalee ta'iifi. Ganda kennaa. Ganda keessanii. Dhiirri ganda kennaa fayyaalata bakka rabbi mul'isaa kutee homaa rakkoon qabu oofi. Garuma deem jedhaniin deema fayyaalee karaaf garas garagallee. Namni dhiira ganda kennatti heerumeef namni harree kabeelaa gibbitti bitee takka maqibbii illee. Wallahi. Ah. Okay. Sargii maan deemirree? Hin jaalladhu maa waan akkanaan beektu. Keen haree amma sargii godhatu heddu. Sargii godhadhu. Harka namarraa hin qabdu. Hin qabu. Homaa rakkoon qabu. Waan rabbi zihire butattee isin ijaarsa keetii teettee nyaatam akka namni sargii. Ayya. Sagaleen hin jiru kaa sagalee muuti irraa kaase. Argitanii mubaarakii. Suuraa kaasa shallicha.